Ay. Yoo Rabbiin keenya fedhe, muuminni ka qaama tokkooti. Kuma nabiin jaan, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ummata kana Oromummaa walii qabna, Muslimummaa wajji qabna. Yoo isaan beelaa wajji beeloynaa, yoo isaan laalatan wajji laalanna, isaan dhukkubsatan wajji dhukkubsanna. Rakkoon isaanii teenya, balloon isaanii illee teenya, gaddaa gammachuu wajji qooddanna. Osoo isaan beela jiranii nuti nyaannee gammannee quufnee buluun teenyaa mijanii, abbootiin qabeenyaa akkasumatti warri hirmaachisanis keessaa alaan namni keenya waa waliin laate. Waan sanii midhaan kun bitamee akkuma gartan kana taasaabiin sadii asiin tarree galee wal cinaa dhaabbachaa jira. Warri akkasitti gargaarsan fuudhanii ittiin imaluudhaaf deeman sheekonni keenya, munashidoonni keenya, du'aatonni keenya, hayyoonni keenya, bulchinsoonni hundinuu asitti tarree galanii jiranii gargaarsa kana fuunee kara gaara Mul'ataa kaan gara Fadis imalchiisuudhaaf bakka kanatti argamna. Nama hedduu jira gaa warri hojjaa yaannu, obboleessa keenya Ustaaz Ibsaa faallee gubbaa gad dhufanii osuma olii sanii Baale beelooytee, Booranni beela'ee, bakka hedduu gargaarsan deemu jiranii. Harargeenis foon kiyya, isaan miidhamuu miidhaan isaanii miidhaa tiyya jennii nu birattis argamanii asii wajjin amma gara gaara Mul'ataa imaluu deemna. Gaarri Mul'ataa bal'aadha, aanaa hedduu qaba. Aanaa Kurfaa Callee jira, aanaa Baddannoo jira, Mayyuu Muluqee jira, akkasumatti aanaa Qumbii jira, aanaa Goloodaa jira. Yoo xiqqaate aanaa jaha gaya guraa wajjin. Aanota kana keessaa hanga aanaa shanii yookaan guutumatti illee jechuu dandeenya gargaarsatti haajaman isaan san bira ga'uuf har'a imalaa jirra. Warri gargaarsa kana akka har'a hawaasa keenya bira dhaqqabuuf ifaajaa turtan hundi keessanuu galatooma, ulfaadhaa isiniin jenna. Har'a qofa gargaarree hawaasa kana beela baasuu hin dandeenyu. Wanni irra geessinuu ni dhumti. Gargaarsi kun adda dhaabbachuu hin qabu, fuulduraas itti fufuudha qaba. Fuulduraas walitti dhaabbataa ta'uudha qaba. Hanga Rabbiin nama laaffisetti, hanga Rabbiin nama dandeessisetti gara fuulduraatti tarkaanfachiisuu, waliin tarkaanfachuu danda'uu qabnaan isiniin jaa. Jajjabaadhaa. Rabbiin hunda keessanuu bakka irraa baaftan dachadachaan isinii haa buusu. Ka ala teessanii nu daawwachaa jirtanis, ka biyya kee teessanii nu daawwachaa jirtanis, ka qarshii 10 qabdan qarshii 5 hawaasa kanaa laattanii, ka 1000 qabdan 500 irraa laattanii, ka 10 qabdan 5000 irraa laattanii hawaasa kana bira dhaabbachuu qabdaniin dhaamsa keenya ka akkaan isin dhaammachuu barbaannudha. Bakkuma jetteen dhiidi kuma jaan namni beelawaa jiru, hawaasni rakkachaa jiru hawaasa keenya, hawaasa keenyaaf beelawaa jira, dheebochaa jira. Gammoojjii keessa yoo deemtee laaltu nyaata dhugaatiin sitti hin toltu. Dhuguma rakkoo hawaasa kanaa yoo laaltu, beeyladaa jalaa dhumu jira, beeyladaa bira kuteen namni dhumu jira. Namni gabbaanii irraa liqeeffatan hin jiru. Beeyladaa miskiina jalaa dhumtee dureessaaf afaan jirtu, nama waa qabuulleen ta nama waa hin qabnelleen hundi waliin dhumaa jirti. Namni hundi waliin rakkachaadhaa jira. Ooyiruun dureessaa jiitee ta miskiinaa gogaan jirtu, lachuu waliin goggoytee jirti. Waan fuulduraaf abdatan alaan qaban, waan gurguratanii hajaa itti bahan manaan qaban, beeyladaan jalaa dhumaa jirti. Ooyiruun isaanii goggoytuu ta'aa jirti. Hawaasni keenya qotatee tiifatee jiraata. Gaafa tiifatee jiraatu beeyladaa yoo jalaa dhumte wanni inni gurguratee ittiin beela bahu hin jirtu, abdii kutate garasiin. Gara lafaatiin yoo ooyiruun isaa goggoytee waa takka bonaan teessu, wanni ooyiruu irraa fuuldura hin harkadha jee abdatus takka hin jirtu. Rakkoon isaanii rakkoodha. Yaada gubbaan yaadni, rakkoo gubbaan rakkoo wal dabaltee irratti wal caaftee jirti. Kanaaf hawaasa kana bira dhaabbachuun hedduu barbaachisa. Rabbiin jibbee isaan san gammoojjii keessan buufne, anaafeetii nu jaalatee olii tana nu hin buufne. Isaan jibbee hin rakkifne, naafeetii nu jaalatee waa nutti hin kennine. Fatanaadha isaan yoo nu bira beela'uun fatanaa kufnee jirra. Fatanaa tana bahuudhaaf ammoo ijibbaata godhuu qabna, bira dhaabbachuu qabna, waan qabnu hin deeggaruu qabna. Maal keessa jiran, maal keessa oolan, maal keessa bulan jennee isaan tottowachuu, gaggaafachuu qabna. Yoo san hin taane Muslimummaan teenya bilaash. Nabiin keenya, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, "Laysa minnaa man lam yahtamma bi umuuri almuslimiina falaysa minnaa" jenna. Namni amrii muslimaa isa yaachifne nurraa miti jaan. Kanaaf hawaasa keenyaaf yaaddahuu qabna, laalaa isaaniitiif laalachuu qabna, beela isaanii wajjin qooddachuu qabna, wajji beelahuu qabna. Isaan beela baasuuf ammoo ijibbaata godhuudha qabnaan isiniin jaa. Galatoomaa. Warri as dura arjoomaa turtan, arjoomni keessan haala kanaan uummata bira ga'uuf deemaa jira. Fuulduraas insha Allahu ta'ala kana caalaa jabaattanii akka arjoomtan asumaan isin dhaammanna. Rabbiin hunda keenya warra hawaasa kanaaf roobni roobee quufanii gammadanii gabbatanii jiraachuu isaanii harkee gammadu nu haa godhu. Jajjabaadhaa gaa, nama hedduu jira. Naboodaas yaada haa fudhatan obboleeyyan kiyya. Hangara kiyyaa yaadni kiyya kanuma dhaammadheetiin jira. Warra waan dhageet dalagu Rabbi nu haa godhu jechaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.